Bismillah, alhamdulillah, wasalaata wasalaaman ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalaa, thumma amma ba'd. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Harka fuunee daawwattoota, hordoftoota Daliil TV. Sagantaa keenya dargaggoo fi islaamummaa ka jedhu ka torbaaniin nannahu keessatti har'allee sagantaa musalsal tahe ka osirii dabre torbee darbe wal fakkaatu qabannee dhiyaannee jirra. Sagantaa waa'ee soomatirraa torbee dabre keessa haasa'uun keenna ni yaadatama. Soomni simannaa isaatii fi akkasuma immoo fadlii darajaa inni qabu waan tokko tokko kaafnee dubbannee turre. Mara kaasuun silaafuu sa'atiin namatti hin dhiisu. Har'allee yoo Rabbiin keenna fedhe as keessatti, halqaa tana keessatti jechaadha, sagantaa amma haasa'uuf deemnu tana keessatti, sooma nama irratti soomni wajjabu, arkaana isaatii fi wantoota shuruuxa isaa dubbachuuf deemna. Waan sooma namaa balleessu fi waan namni soomni irratti sababa isaatiin namatti wajjabu jechaadha. Namni isa qabaachuudhaan marii gochuuf deemaa jirra. Akkuma beekamu keessummaan keenna har'allee asitti istuudiyoo keessatti nu wajjin argaman Dr. Abdulaziz Muhammad waliin argamna. Haga dhumaatti nu hordofaan affeerraa keenna. Dr. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma yaadatamu sagantaa keenna ka dabre keessatti waa'ee fadlii Ramadaanaa kaafne. Waa'een fadlii Ramadaanaa beekamaadha, gizee maraayu ni dubbatama. Yaadachiisa jecha Rabbiin keennayyuu wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'miniin wadhakkir bil qur'aani man yakhaafu wa'iid. Rabbiin keenna akkas jedha. Saniif wal yaadachiisan. Waa'ee Ramadaanaa fadlii isaa dubbattanii turtan, yaadachiiftanii turtan sagantaa dabre keessatti. Har'a mee as keessatti sooma fi akkasuma immoo sharxii inni namarratti wajjabuun waan sooma namaa balleessu ummata keenna yaadachiisa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. jenna isinillee galatooma. الحمد لله، ربي keenya farfannaa guyyaa har'aatiin illee sitti waliin nu qabu isaatiif الفضل لله أولا وآخرا. Isinillee galatooma isin jenna. Itti aansine guyyaa har'aa eega namni waan sila fadaa'ila isaa eega beeyne, soomnummaan kunuu maalii wal beeksisuun barbaachisaadha. Haqiqaan Ramadaanaa kun yookaan siyaama ka jennu san silaa wahii Ramadaanaa itti deemna min ramdaa'i maal jedhanii lugatti sun tan ama shar'imatti maalii ka jennutti sena. Siyaamni wanni jennuun kun huwa al-imsaaku an al-mufaxxiraati min xulu'i al-fajri as-saadiqi ila ghurubi ash-shamsi. Kanaan siyaama jedhan. Namni tokko soome yoo jennuun wayita sila fajriin saadiqaa, fajrii kana bakka lama qoodama, beekamaadha. Fajrii kaaziba jedhanii, fajrii saadiqaa ka kaazibaa kun ka samii keessa ol bahu kana asirratti ka akkana fudhateetiin achii bahu san irraa jalqabe, حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر akka Rabbi jedhe san, haga dukkanti deemtee ifnani bahu takkatti, wayita sanitti irraa jalqabee haga sila guruba shamsiititti namtichi uf qabudha. Maal irraa? Nyaata irraa uf qabudha, dhugaatii irraa qabu uf qabudha, jimaa'ii, walqunnamtii saalaa guyyaa keessa haadha warraa wajjin ciisuurraa namtichi uf qabuutu yoomirraa wata xulu'a fajri irraa kaasee haga guruba shamsii, haga aduun gadi seentutti uf qabutu sooma jennaan. Sooma shar'aa namni soomu kanaan sooma jennaan. Kanaaf inni fardi dhaala namni soomni kun waajiba على كل مسلم عاقل بالغ jedhan. Hunda nama Rabbitti amaneeti irratti waajiba. Muslima ta'e yoo, aaqila yoo ka ta'u taate, qaadirallee yoo ka ta'u taate, namti yoo dandeetee yoo nama qabu irratti waajiba. Muqiimillee ta'uu qaba. Namti nama biyya ta'uu jiraatu taate kan inni irratti waajiba jecha. لماذا؟ لأن الله عز وجل قال يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Rabbi jedhe, yaa Rabbi itti amantan, siyaama kana malee isin irratti goone, dirqama waajiba isin irratti goone Rabbi jedhe waan ta'eef jecha. Idan eega sooma beeyne, shuruuxa soomaa, ulaagaa soomaa, soomatti osoo hin seenin ulaagaa waan sanii beekuun barbaachisaadha. Namni soomu maaltu barbaachisaa waan jedhu, wujuuba shuruuxa wujuuba siyaamaatii fi ulaagaan barbaachiftu, awwalatti لا بد أن يكون الصائم يكون مسلما, nama Rabbitti amane ta'u. La ma'anaan kanaa nama kaafira irraa Rabbi eesh sooma hin qeebalu jechuudha. Dalagammaan hunda isaatu hin qeebalu jechaadha. Asaasni dalaga namarraa qeebalamuudha. وهو الإيمان, iimaan Rabbitti, Rabbiin beekuudha, Rabbiin buluudha. استسلام لله jenne, Rabbi nama buluu ta'e waan Rabbi illee jedhee waan Rabbiin qajeelchisan illee dalaga oolcha waan ta'eef, awwalli namtichi soomu islaama ta'uudha. Inni lammaffaa البلوغ. Daa'ima irratti wajjafu namtichi ballagoodha, waggaa 15 ol ta'uudha. Hoo dubartii taate, heedii yoo itti dhufte irra waggaa 9ttuu haa ta'u, achi ol haa ta'u, achi gadi haa ta'u, sharxiin buluugaa ma'ruufa fi kitaaba fiqee keessatti itti dhufuudha. Yookaan haala lama eegani buluugni kun beekama haala lamaani: imma janabii of arguudha, imma shaaraadhaana baasuudha, imma waggaa 15 gaafa gahe gurbaan. Boogotaa kanatti illee namni beektan daa'imman jedheetuma wanni ta'u jira. Ilmaan ofii kanallee ilmaan of jalaa qaban gaafa waggaa 14, 15 osoo geettu ijoolleen hin soomne khata umrii isaaniitu ballaguu danda'ee. Umrii waggaa 15 sharxii miti jechaadha, sharxii miti. Sanii gadi illee namni ballaguu danda'a. Hordoffii gochuu qaba maatiin. Ee, maatiin hordoffii gochuu qaba. Kanaafuu namtichi buluuqni sharxii maali takliifa ta'e, namtichi yoo kan hin somne taate irratti qixaatiin irratti waan deemamuuf jecha duuka bu'anii ijoollee ofiillee mutaabaa godhanii soomuu qaban. Li'anni sharxii soomaa keessaa lammaffaa maal jennee? Buluuga jenne. Buluugan buluugni waa lama sadii amma dubbanne. Kanaan namtichi ijoolleen ballayde of beeytiinii jechuudha. Inni sadaffaadha, namtichi aaqila ta'u, sharxi maraa ta'uu dhabu. Yoo majnuun ta'e لا تجب ايش عليه الصيام jechuudha. رفع القلم عن ثلاث سن ما الصبي حتى يبلغ، والمجنون حتى يفيق، النائم حتى يستيقظ. ونما سدين كان نما رفي haga dambaqutti, namni sammuun isaa deemte haga maraatuma sanirraa fayyutti, namni mucaan daa'imni haga ballagutti rabbi itti hin qabu, irraa qalamni isaa marfuu'aa كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. إذن sharxiin sadaffaa maali? Aqlii qabaatuudha. Ballaguu qofaa miti. Ballagii hoo aqliin qaban irratti wajjabu jechuudha. Aqila ta'uudha, beekaa ta'uudha. Inni biraa الإقامة jedhan, musaafira ta'uu dhabuudha, nama imala daa'iman deemu ta'uu dhabuudha. لأنه musaafirummaani tokko waan silaa sooma isa wajjamsiifne keessaa tokko waan ta'eef, namtichi iqaama muqiima biyya jiru san, nama biyya sanitti argamu ta'uudha. Sharxiin namni tokko ittiin soomu waa shanan kana jechaadha. Maal jenne? Awwala islaamummaa qabaatuudha, أن يكون بالغا jenne, buluuga, aaqila jenne, أن يكون مقيما, musaafira ta'uu dhabu yoo ta'e nama kana irratti إذا kana yoo qaadira ta'eetiin jedhe namni kun irratti dirqama soomuun jechuudha, waajib tokko kana. Kanaafuu لا يجب على الصغير ولا المجنون ولا العاجز عجزا دائما. Inni biraa tokko ka irratti illee wajabne shari'aan bakka kanatti ifa godhuu qabnu, nama maanguddoo yookaan maangudditti yoo ka soomtu taate, soomni kun ta'asiira irratti godhe yoo taate, hin dandeenye yookaan soomni kun ka isii miidhu yoo taate, isiillee sooma isiin soomuu hin qabdu, soomuu hin qabdu. لكن waan isiin gootu تطعم ايش ستين كل عن كل يوم مسكينة, miskiina tokko faqiira nyaachiftee jechaadha. Kulli ramadaanaatiif adada galgalaati nama tokko tokko nyaachiftee ramadaana san keessa nyaachuun isiif gahaa jechaadha. Warra silaa soomni hin baqqaaniif keessa warra oolchan keessa sabiyyi jenne mire, sabiyyi jenne, sagiira jenne, majnuun, aajiza illee warra jedhaniin warra kana jechaadha. Warra soomni irratti barbaachisa. Kana jechuun ijoolleen hin soomin jechuu miti. لا شك boota wujuubummaa siyaama irratti ilaalle malee maal jettan ka torbaan tare keessatti laabudda bootaan qalbii ofii nama itti leenjisan keessa yaa ramadaanaa ta'e jettan. Leenjiin isaa jalqabde manaan jalqabde. Haadha haadhaaf abbaan maatii mana keessa maaliin jalqabuu qaban? Ofii fi ilmaan isaanii kana keessatti. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Isin qofaa miti, ahlii keessanillee, aanaa aantii keessanillee ibidda jahannama irraa tiisaa rabbi jedhe. Maaliin tiisisa sheeka Jibriil? Ijoolleete ilmaanii tarbiyaa tolchuudha sheek. Islaamummaa irratti guddisuu. Wal munaafasa akka wal godhan taasisu. Sooma ijoollee waggaa nabitullee jedhe عليه السلام gaafa isaan ijoolleen 7 geette maal godha jedhan? مروها على الصلاة ajaja. Gaafa waggaa 10 geette اضربوا عليهن. Addaan bakka ciisichaa. Bakka ciisichaallee addaan baasaate irratti illee shat godha jedhe nabi عليه السلام. Tarbiyaa bar amma namni kennama godha ijoolleen tuqina akkas hin godhina jedhan. Shar'aan bal ajajatee ijoollee wayita isii waggaa 10 geette ballaqtee fi miti, وإنما حتى يربي على ماذا؟ على طاعة kan akka ishii maal godhatu, aadaa godhatu. Qaama isaa qaama isaa keessatti leenjiftee wajjin guddatu. Wanni guddatu gaafa gurbaa dhiiftee bakka mataa akka abbootiin kenna jettu bakka mataa Gogee jedhe. Gogee jedhe yookaan akka hawaasni kenna jedhu beektan gurbaa taa'i waliin jedhan. Bakka gurbaan amman akkana godhatu daa'imni kun gaafa bakka mataan gahe mormi gahe dadhabsiisaadha. وكذلك namtichi woo tarbiyaa malee gaafa jiine waggaa 15 gahe soomu jedhanii soomu gaafa sana chiipsii bitadhaa maal bitadhee wala gadi fiiga hin ta'u. Kanaaf jecha maal godhuu qabanii? Har'uma irratti. Wayita inni waggaa 5 Jiidha 6 qabu 7 kana. 8 10 jiidha qabu Gaafa kana irraa. Waan xibaan isaa waan mara qabaluu danda'u jechuudha. بالضبط. طيب irratti tarbiyaa godhuun dirqama hawaasaati, hawaasa keenyaati, khaasatan maatiiti, haadha abbaati jechuudha. Inni biraa eega shuruuxa fidhee arkaanatti tara. Akkasumatti eega shuruuxa beeyne. Arkaanni maa inni? Arkaana jechuun ata shuruuxaa fi arkaanni wanni garaagarummaa isaa shuruuxni qabla dukuula ibaadatti osoo hin seeniin waan sila Waan ulaagaa dura namni guutamuu qabu. qabu. Waan san dalaguuf. Ee, waan san dalaguudhaaf. Arkaanni ammoo eega keessa seentee Seenni waan godhan. Waan godhan jechaadha. Kanaaf mahalliin isaa arkaanni siyaamaa waanuma maaliitu waanuma lama inni. Sunis maali? Mahalliin arkaan siyaama maaliin awwala niyyatudha. Niyya mahalliin isii maali? القلب. القلب. ويشترط بها من الليل في شام فرض مالي Soomna jedhanii. نيته اي نيته نية كده كيستي علماء نوال أبان أول راه يوس هم تجاف ومن مالكية هند إسحاق تيفو جاف أول راه كا نية تاتي نبقى في رجلا، ولكن إمام أحمد عليه رحمة الله لابد إيش أن ينوي كل هركانين جاء رمضان را نيته تجعل أفضل في أحوط لي كانوا، والسبب لأن إبادة كل يوم إبادة قائم بذاته. إيش نقول كان وجدت Mataa dandeette mataa jecha. ofii dandeetti waan taateef. Ibaadan takalee har'aami. Ka Har'aa har'aa boruu miti. boruu miti. Kanaafuu adada guyyaan dhufuun Namtichi guyyaa niyyaa haaraa dhuunfatu. soomuun inni niyyata jecha. Inni niyyata jecha. Arkaan isii keessa namtichi niyyatu tura awlaadha. Niyyateetiin niyyaan mahalli eega qalbi jedhe eega ishaa'ii nyaate insha Allah ta'ala fedhii rabbi Borulleen rabbi sooma nagaan insha oolche nagaan nu haa bulchu guyyaa boriin sooma jedhee qalbii isaa keessa yaasu. Niyyaan tanuma waan biraa ta'e miti. Tokko kana niyyaadha. وإني لما فهموا الإمساك عن المفطرات من إيش طول فجر صادق آية هذا غروب الشمس جيني سنت وتفجر يتيرا كاسي هذا أدون سنتو تمالتون. Waan sooma isaa hiikurraa of qabu. وفقبو أركان سيام لا ما نمكن يتا كل من هو جراتي صوم وهي تجرا شيك انجرو يسوع لماني. Yoon niyyatiin sooma keessatti yoo mufattiraata waan amma dubbanne kan irraa of hin qabin sooma hin jedhamu jecha. صوم انجرم. Kanaafuu rukni wanni jedhamu akkuma isin kaaftan dhaaba waa waa irra dhaabatani. دابتني ثلاثك ماشي. Manni ruknii qaba. Mana jalaa rukniin kun yoo kaka'u taate roga afur qabaami. Roga wayii. Aljaanibul aqwaa jedhan ruknii kana. Waan yoo inni jalaa ka'e wanni sun dhaabatuu hin dandeenye jecha. Kanaafuu rukniin kun kaanan soomni namichaa ka'e walumaan ta'e jechaadha. Hin jiru namichi soome hin jedhamu. Kanaaf namni sooma ihtimaama itti ta'uu qaba. Fajiriin saadiqaa ka'e amma reef isin kaaftan. Namni fajiriin kaadibaa ka saadiqaa fajirii dhugaa fajirii sobaa jettanii reef kaaftan san keessa namni akkaataan inni itti beekuu danda'u mee akkami? Waan suni ifa godha. Namni wayita amma addeenna san arge ka dura ba'u san arge bari'e jedhee yaadee waan silaa itti faxaru san dhiisu. Gizee gargarii namni dursee azaanee nyaatan nama dhabsiisuun gizee tokko tokko illee hin jiraata. Gizee tokko tokko immoo namni haga azaana namni beeytanii xabiyaa isaa gaafa lulluuqqi wayita fajriin ganama azaanan san masgida kennan azaanne jedhan odoo bakka ibootillee azaananii namni haga masgida isaaniitti azaananii odoo barillee ima nyaata. صحيح. Gaafa galgala lulluuqqi san immoo masgida ibo ambaatillee azaanan ima ittiin faxara. انت فترة اكس. Maslahaa ofii wajjin deema jecha. اكس. Wanni kun immoo ibaadaa namaa miidha. بالضبط. Kana akkamitti namni maal hordofuu qaba kana osoo hin ta'in Jamiil. Azaana gaafa isaan nyaataa jiraatan subii masgida isaanii odoo bakki ibootii azaanan odoo dhagahan ka isaanii eeguuf dhiisan Jamiil. yoo namichi dagateetiin azaanuu dhabe. Gaafa Jamiil. kaan immoo masgida ambaatii yoo azaanan ka isaaniitti illee azaanuu yoo baatan ittiin faxaran san maslahaa kana eeguu dhabanii namni maal hordofuu qaba kana keessatti? شوف يا شيخ، مسألة أنتوني مسألة عويصة منتشرة بيتني ركينا ركيسات، أما حقيقتي بابا كان ور مقالة جروب جابا بيكو وهي فجلي صادق كاذبة كان لو قدين حقيقة ورا باديات ورا بيكا لأنه مو ور بادية جراتو بادي إلى قبه أرجو جرا لأن فجلي صادق أسمي كيس إفناني سني ويتأول فجلي صادق أم بهين سمي كان كيس إفناني الباهو سنين فجلي كاذبة سنين فترينا النبي عليه السلام فجر ور بادية هم بيتني إن بيكا نمني ويتي فجر ويت ifnanni kun ardii guutee bal'atee Moggaa samii Moggaa keessa samii keessa. Dalga dalga kan ifa. Ifa ee ka ifu santu maali ka ifu santu sadiqa wayita sanirra of qabanii jechuudha. Amma ka amma isin deebite hoo magaalaa ta'e hoo akkamitti namni of qabu qaba. Kanaafuu nabi alayhi salaam tokko kaa'e waa'ee ima masiidaati wal qabsiisee ayimmaa fi mu'azzintoota wal qabsiisee jechuudha. Al-mu'azzinu mu'taman jedhe nabi alayhi salaam. Maal irratti? Azaana sana irratti. Imaam boota kanallee waa fiqhiyya waan namni beekuu qabu tokko jira. Imaamni hoo malakaa maal qaba? Aangoo inni qabu maali? Iqaamaan silaa mu'tamana ka imaamaa silaa ammoo wayita silaa salaanni geessan irratti eeggatee aqim jechuun aangoo eenyuti? Aangoo imaamaati. Bal innamaa ju'ila al-imaamu liyutammima bihi dhalle wani ibaadaadha wal qabsiisu maali ammoo ittiin haa deeminu. Masala san masala salaata of duratti fedhii rabbiiti waa hedduu irraa kaafna. Amma amma maal ta'uu qabaadha. Kanaafuu mu'azzinni mu'taman hoo jenne tokkoffaa warri mu'azzintoota rabbi ofii sodaatuu qabanidha. Ji'a Ramadaana keessatti yeroo eeggataniitiin yeroo azaanaatitti azaanuu qabanidha. Nabi mu'tamana jedhi waan amaa itti kenname san irratti amaanaa fudhatuu qabanidha. Idan kan hoo namni masjida isaaniititti dhugatti namni sun mu'azzinni sun mu'tamana yeroon aduun tun gadi seentu malee hin azanuu beekani isuma hordofutu caalaa jedhan. Nama kam mu'azzinticha maal isan qadiyyaan sitti kalaa'uu fi achi fageennaa miti yookaan akkasii bira jiru hoo ka arifatu taate isa dhiifteetiin min baabil ahwat afdala kam eedaati sila kam mu'tamana ila rabbi sodaata amaana eega jedhan sanitti eegota irra ahwaxaa jedhan. Tokko wanni ji'a Ramadaana keessatti nama wal dhabsiisu waan akkanaati. Mu'azzintoonni keessatti wal dhabuu yeroo garii ammoo sa'aatii qofarratti tarkiiza godhanii sa'aatii girgiddaa kan argitanii haqiqaa gadi dhaabatu hin jijjiirama guyyaadhaan fixaarutu argama. Guruba shamsii duratti namni daqiiqaa 5 10 faxarutu argama yeroo garii. Kanaaf jecha uummanni mu'azzintoota illee uummanni maanu tokko qofa rabbi sodaatu qaba. Wanti ibaadaan beena koo bina rabba kaami. Waan taphatanii miti. Waan taphatanii miti. Ebalu azaan maal jedhaniitiin nyaata irratti wal saamuun osoo hin taane ajjiilul fixiriin ta'ajila godhuun osuma barbaachisu jechuudha. Keessatti wanni eeggatan ammoo ta rabbi isaan guruuba shamsi yaqiina malee namtichi jiddu beena koo bina rabbak namni alalla baheellee ilaaleellee beekuu barbaachisaadha. Kun hoo masjida keessa jiraatee ka galu taate mu'azzin mu'taman hoo ka ta'u taate isarratti dhaabbateetiin fooxaaruu fi nyaachuu ta'e irra awlaadha malee tashwiisha laa yaduur hismaa yaduur nafsiyyaa isaatii fi shahwa lubbuu isaa jala hoo ka deemu taate ibaadaa hin jedhu hin jedhamu. Afara'ayta man ittakhadha ilaahahu هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهدي من بعد الله فلا تذكرون. هوا لبو كيتي إله قلت أنت وشيكية كسار الدنيا آخرة كان في هوان كنا مالي هوان الذي جاء به النبي عليه الصلاة والسلام اتباعه ليس هواه مثل نمني ربي يكون هواه تبعا لما جئت به. ايوه أمان جدمو أمان جدمو. Kanaaf lubbuu kee jala deemuu sun taane rabbi maal jedha nabi maal jedhe bakka kanatti jettee wufqii sharcii kitaabaaf sunnaa deemutu irra si baasa malee dunya fi akhiratti lubbuu kee jala deemuun gaarii miti bakka kanatti eeggachuu barbaachisaa waan isin jettaniif. Ayyee. Sagantaan keenya gara xumuraa deemaa jira. Waan isin amma kaaftan kana irratti namni wanni kun waan duniyaa namni ihtimaam itti ta'a. Waan duniyaa isaa balleessuu hordoffii godhee namni waan sanirraa badii sanirraa oolchuuf tattaaffiin namni hin goone hin jiru. Wanni kun akhira. Duniyaa namni umrii dheeraa jiraate yoo jedhan waggaa 100 sanii nama aqalla nama xiqqaadha ka 100 gahu dhibbarra ka ol taru immoo nama hin jiru iyyuu naadira yoo argame. Namni duniyaa kana keessa jiraatu waggaa 60 70 bakki namni itti haamamu baay'een kanuma. Namni baay'inaan dargaggummaa irratti dhuma jecha duniyaa kana keessa. Kanaaf namni waan ibaadan irra godhan kuni waan guutuu zalaalamii waan jedhamu abad asitti dhaabbataa zamanan jedhamee hin beekamne keessatti namni ittiin qanani'uuf ta'u. Waan jannata namni ittiin seenuuf ta'u. Waan ganaa namni guyyaa san rahmata rabbii ittiin kajeelu. Namni yoo duniyaa yeroo gabaabdutti nama biraa du'an yookiin immoo isiinuu nama biraa tartu yookiin ofiyyuu biraa taran kanaaf yoo tattaaffii ka goonu taate akhiraa tana hoo akhiraa itti deemaa jirru tagizee zalaalamii jannata rabbii ittiin qanani'uuf ofii jannata barbaanna miiree nuti wayita akkana dalagnu kana maaliif itti dhimmamne wanni ay keessatti ibaadaa kiyya miidhu maali jennee nama yoon gaafatin yoo akkanumaan malumaan soomne beeluma oollee arrabni keenya tiifamin ijji keenya tiifamin gurri keenya tiifamin garama bichaa qooqa oolchine akkuma nama dhukkubsatee namni dhukkubsatu nyaanni sababa dhukkubsatuutiif nyaanni fedhii nyaataa dhabee beela ooluu danda'ame. Yoo akkasuma kataatu taate namichi saniin garaagarummaa hin qabaannu sawaaba barbaadamu waan ittiin rabbi irraa galata argachuu barbaannu saniin argannu. Kana jennee har'aa sagantaa keenya inshaallah kanumaan goolabna. Hordoftoota daawwattoota keenya sagantaa keenya ka har'aa asumatti goolabna haga sagantaa ibootiin torbee itti aanu walitti deebinutti nagaan nu turan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.